Miskiinni bakka dhabee, namni laafaan bakka dhabee, namni humna hin qabne bakka dhabe jiruu duniyaa tanarraa miidhaan isarra geessu humattuun lakkaawamtu. Miidhaan isarra geessu jaarsi du'us, jaartiin duutus, dullachi du'us, dullattiin duutus, daa'imni du'us, ka bakka garaa jiru du'ulleen duniyaan rifaatuu dhiifte. Yoommoo kara isaan ufii deeggaran irraa wanni takka waa taate, balaan buutee qiyaaman dhaabbatte. Qatlu zanjiyyin akkana jee namtichi tokko. Qatlu zanjiyyin jariimatu laa yugtafar. Nama tokko ka faranjiidha, warra Joorji, nama tokko ajjeesuun dilii dhiifama hin qabne jedhu. Dilii dhiifamni keessa hin jirre jedhe. Wa qatlu sha'bin bi akmalihi, hawaasa tokko immoo jalarraa ilaa gubbaa duguuguun mas'alatun fiihaa nadhar jee. Gaafiitu jiraa, mallattoo gaafii jiraa jee bakka tana. Ni laalama, mallattoo gaafiitu jiraa. Isaanumaatu takka akka tokko ta'e, isaantuu duraanuu dura eegale, yoo isaantuu miidhaa godhe, isaantuu mas'alatun fiihaa nadhar ilaalcha qabdi. Ilaalcha qabdi tun ni laalamti. Nama tokko immoo biyya faranjirraa ajjeesuun jariimatun laa yugtafar. Badii yakka araarama hin qabne, yakka dhiifama hin qabne jedhamee laalama jedhan. Wanni amma duniyaa irra deemaa jiru, keessaawuu Gazza irra deemaa jiru kana nama agarsiisa. Gadaan ilmi namaa keessatti qaanfate yoo jedhan gadaa kana. Gadaa warri mirga namaa eeyna jiru itti fashale yoo jedhan gadaa kana. Gadaan dimokiraasiin itti fashalte yoo jedhan gadaa kana. Gadaa dhiiyni namaa itti eegamuu dadhabe, tiiffamuu dadhabe gadaa kana. Gadaan itti beelayaan nyaachifamuu dadhabe, gadaan itti rahmanni walii godhuun dadhabame kakka gadaa kanaa duniyaarra hin dabarre yoo jedhan ni mala duuba. Namni beelawaa waliin azzabu ture. Baqataan bakka qaba, irkoo qaba, beelawaan azzabamu ture. Akkanuma wajji immoo namni ruuhii qabu aalama keessaa waan dhabamne. Namni ruuhii qabu aalama keessaa hin dhabamne. Haa xiqqaatu, sagaleen isaanii haa laaftu malee, aangoo fi humna akkasii haa dhabanii malee, warri haqaaf lallabu, warri haqa iyyu, warri mirga namaatiif iyyu dhuguma Rabbii saniin miskiinni sha'abiidha duniyaa silaa islaaman ta'in keessaa irra jabaatee irra mul'ate. Gadaan itti islaamni yoo keessaa islaamni biyya Arabaa itti qaanfate akka gadaa kanaan jiru. Gadaan xiqqo malee garaa walirraa nama murachiisu akka gadaa kanaan jiru. Fitinaan xabiyaan sii akkanaa beek. Fitinaan wayita jabaatte akkana nama gooti. Namni wal bareet, wal argee, wal fattashee, wal tuffatee akkas nama gooti. Fitinaan tun beeki, warra itti buute san qofaami. Warri fattaname warra balaan itti buute sanii mitiihu beeki. Warri fattaname warra taa'ee laalu. Warra humna hin qabne, keessaa miskiina sha'abii garaan isaa laalatu. Rabbii isaa harka jala qabee waywaatu. Warra santu irra rakkatee yoo jedhan ni mala duuba. Warra balaan itti buute sun waan Rabbi itti buuse itti buute, nasri eegganna jedhee qalbi takkaan taa'u irra jayna ta'e santu mul'ateewu. Gadaan namni itti qaanfate yoo jedhan gadaan kun gadaa itti marxoo namarraa buute, warra namaaf falmina jiru hundi marxoo facaase, gadaa itti doowlaan dilli bakka takka teessee ummata kana itiraafa taatee ummanni kun gargaaramuu qaba jee doowlaan duniyaarraa guddoo itti ja'an no jette. Gadaan kun gadaa san ta'e. Idaa wanni nu mul'atu cubbuu malee wanni biroo hin jirtu fakkaatte. Garuma biroollee biyya miskiinallee hunda keessa laale. Gadaa itti namni dhugaa moromu. Dhugaan ilma nama mul'atuu didde. Anaaniyyummaa waan jedhan, ana malee namni dachirra hin jiru namni jedhe. Dhugaanis tanuman an arge, hayninis kiyyuma, ilaalchilleen kiyyumaa sirriidha. Isin ammoo Namni faallaa kanaa jiru hundi cubbuudha, hundi hin dammayne, hundi rakkataadha, hundi ilaalchi isaa badaadha jedhamee akkanatti madaalamu. Namuu ufuma qulqulleessee dhiheesse. Akka nama hin dogoggorre, akka nama haxaa takka hin qabne uf godhee uf kaaye. Gara hundaanuu kana mudanne. Nabi akka jee alayhi salaatu wassalaam. Idaa ra'eeyta shuhhan muxaa'an wa hawan muttabac wa iijaaba kulli dhii ra'yin bira'yihi alayka bikhaassati nafsika jedha. Wayta bolola bolola bololli anfariirri bololaa dirree bahee namni bololuma isaa jala deeme ka qabeenya irra bololu ka aangoo irra bololu ka guddina ulfina wayii barbaada bololu namuu waanuma itti bololu san malee uf moggaa arguu dadhabe. Idhaa ra'ayta shuhan muxaa wa hawan muttabac namni fedhuma ofii jala deeme. Qaceelloo Rabbi irraa taateen malee qaceelfama anbiyaa irraa ta'een malee fedhii lubbuu ufii waan ufii katabatee barreeyfatee kaayate kaayoo ufii tolfate irra deeme. Marii namallee malaa fi marillee qeebaluu dide. Akka Fir'awna je'e maa uriikum illaa maa araa ani yaada tokko isin hin argu yaadan an argu kana malee je yaada tokko hin qabdan kiyya malee akka waan jiru isin ilaalle jirraa qabadha jechuma taate ana rabbukumul a'laa Fir'awna je rabbiin keessan ana akka je'etti beekan keessan ana ka isinii taraaru ana ka isinii karoorsu ana ka isinii dubbatu ana ka isinii ee miskiina wallaahi isin ammoo sam'a wa xaa'a dhagayuu fi deemuu malee yaadallee kennuun isin hin barbaachisu yoo kennitanillee dogoggoraa taatan duniyaan akkana akkana mudatte ka quwwa humna biroo dhabelleen akkana ta'e wa ijaaba bakka kana qajeeloo dhaggeeffadhu wa ijaaba kulli dhi ra'yin bi ra'yihi namni hundi yaaduma kiyyaatu dhuga je'ee yaada ufii guddisee yaada ufii tolchee yaada ufii qulqulleessee akka waan waahyii samii buutee godhee yaaduma ufii kana ajaa'ibe. Gaafa san duniyaan walin laaqamtee jirti teetumarraa qabadhu. Gadaan sun gadaa hizaabarra hammaatee je'ee nabiin nuu tilmaame sallallahu alaihi wasallam. Wanni takkallee nu ta isaan nuun barsiisin hin jirtu. Wanni isaan nuun barsiisin hin jirtu. Hayni dhabame dachii tanarraa. Leelaa mee haqa namni haqaan deemullee nama isaa tumsu hin qabu hayni abbaa dhabe. Baaxilli bakka argate. Dharti dhugaa fakkaatte. Dhugaan dhokatte. Ee miskiina wallah. Nutillee irree gadaa kana rabbi nu mude. Gizee garii sheekkotiin maaliif calliftee jedha nam tokko tokko doo. Sheekkotiin maa callifte? Maal dubbatti silaa sheekkotiin? Mee woma isiin dubbattu naa himi. Cal'eessi sheeyni sheekkotiin callifte. Alattillee ni callifte, keessattillee garayyuttuu numa calliftee bara. Dila duniyaa tana gubbatti deemu kana hawaasni keenya irraa dhiichisu kana waan fedhe dubbatee, waan fedhe je'ee, waan fedhe abaaree, waan fedhe eebbisee, waan fedhe tuffatee, waan fedhe kuffisee, waan fedhe ol qabee irrumaa callifnee barsanis calleessi keenya bar garuyyuu maanuu callisuma ta'e bar. Calleessa bilaashitti filanne alaa keessanii bar ka filanne. Maaliif ganda keessa qofatti as deebiftan? Isintu akka akka dubbannu nu godhee sila. Akka dubbannu yoom nu gootan? Badala ilmaan keenya wal afaan dhaabbannu. Akkasii bar. Badala ilmaanii wajji wal afaan dhaabbannee jaarsa salphaa taanu. Irra usneetumaa yoo baane jettee ustee bar jarri firra. Ustellee hin baane maa ustan jedhanii yoo ustes. Yoo dubbatte immoo sirriin goone jedhanii. Dirqumaa hojjisiisee beeke. Gadaa kana keessa jirra hundaanuu jabaadhaa. Filmaata biroo hin qabnu. Odoo filmaata harka keenya filmaanni wayii jiraate silaa ni filanna. Wanni filatan takkallee nu hin jirtu. Sabrii fi obsaan Haqa qabatanii haqaan gadaa tana keessa dabruun dirqama taatu. Dhugarra cichanii, dhugaa qabatanii, dhugaaf jiraatanii gadaa tana keessa dabruun dirqama taatu. Filmaanni biroo waan hin jirreef. Haga danda'ametti dhugaa wajji dhaabbatanii, dhugaaf dhaabbatanii gadaa kana dabruun dirqama taatu. Faaruu nama hundaa ofirraa dhiisanii faaruu Rabbirra barbaadanii, galata ilma namaa hunda ofirraa dhiiftee galata Rabbirra barbaaddee, jaalala ilma namaa hunda ofirraa dhiiftee jaalala Rabbii keetii barbaaddee gadaa tana keessa dabruun dirqama taatu. Gadaa namni diin qabatee deemu akka nama dhamala ibiddaa qabatee deemuu Nabiin jessan sallallahu alaihi wasallam akkas fakkaata. Nin dhiisatti diini, nin qabadhatti ibidda. Gadaa akkasii fakkaata hogga laallutu. Kanaafuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aala warra dhugaadhaaf dirmatee, beelaawaaf dirmatee, dhukkubsataaf dirmatee bahara gubbaa jiru san, Gazzaaf dirmatee bahara gubbaa jiru san, Rabbi ni danda'a isaanii haa tumsu, waan deemaniif san bakkaan isaanii haa ga'u. Murannoo isaan muratanii biyya ofirraa ka'anii amna dheeraa qaxxaamuranii achi gayan san Rabbi duraan fashalsinii tuuta hamtuu rahmata tokko hin qabnee wal afaan dhufanii Rabbi nagayaan isaan haa baasu jechuu barbaada. Wanni har'a dhufeef dubbumaatu gamana naan gore malee wanni hin dhufeef tanan turre. Wanni hin dhufeef dubbiin wal fakkaatti.